Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduu yeroo kanaa kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaati. Haga xumuraatti nu waliin tura. Manni Kiristaanaa Haaraa Kawaala Dabra Amiin Madhaanaalamii fi Abuna Takla Hayimaanoot Guraaraa Lataa hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaan eebbifame. Kutaa magaalaa Sulultaa fi mana Abbichuu jalatti kan argamu Kawaalli Dabra Amiin Madhaanaalamii fi Abuna Takla Hayimaanoot Guraaraa Lataa ji'a 4 keessatti gamoo mana Kiristaanaa haaraa ijaarsisee eebbaa fi kadhannaa eebbifamoo Abbaa Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo Kawaala Dawoo hirkattootaa fayyisaa addunyaatiin eebbifame. Eebbifamoo Abbaa Saawiroos ergaa dabarsaniin hojii ijaarsa gamoo kanaaf yaada, humna, beekumsaa fi maallaqa isaaniin qaamolee deeggarsa taasisan galateeffachuun milkaa'ina ijaarsa mana kiristaanaa irratti mul'ate jireenya hawaasaa irratti gamoo Sillaasee lallaba wangeelaan dabalamuu akka qabu hubachiisaniiru. Xumuramuu ijaarsa mana kiristaanichaaf hojii guddaa kan hojjetan bulchaa Kawaalichaa Malaaka ምህረት Abbaa Waldamaariyaam Tsaggaa badhaasa qophaa'eef eebbifamummaa isaaniirraa fudhataniiru. Xumura irrattis taabonni bakka maqaanyoo turan irraa faaruu fi sirna garagaraan gamoo haaraa ijaarameefitti galuun sagantichis eebbaa fi kadhannaa eebbifamummaa isaaniin goolabameera. Manni Kiristaanaa Dabra Tsahaay Qulqulluu Giyoorgisii buufata xiyyaaraa Boolee maaddayaa boba'aa fi bakka chaarjii konkolaataa elektiriikaa daandii bulbulaa irratti hojjechiise bakka eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota argamanitti eebbifame. Biyya lallaba magaalaa Finfinnee jalatti kan argamu manni Kiristaanaa Dabra Tsahaay Qulqulluu Giyoorgisii buufata xiyyaaraa Boolee daandii bulbulaa irratti akka mana kiristaanaatti isa jalqabaa kan ta'e maaddayaa boba'aa fi bakka chaarjii konkolaataa elektiriikaa hojjechiise abbootii phaaphaasotaan eebbifamuun hojii eegalee jira. Sagantaa eebba kana irrattis eebbifamuu Abbaa Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanaa Kawaala Dawoo hirkattootaa fayyisaa addunyaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Siinodoosii hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Baha Tigraay fi Raayyaa eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Finfinnee fi Hadiyyaa Silxee eebbifamtoonni abbootii phaaphaasotaa Nibura-Id Eeliyaas Abrahaa Malaaka ምህረት Qomoos Abbaa Gabramadiin Nugusee hojii gaggeessaa biyya lallaba Finfinnee fi bulchitoota araddaalee fi kawaalotaa biyya lallaba Finfinnee akkasumas keessummoonni adda addaa argamaniiru. Hojiin misoomaa sabakaa mana kiristaanichaan hojjetame kun manni kiristaanaa tajaajila guddaa hojiilee misoomaa hawaasaa irratti qabdu kan agarsiisu akka ta'es ibsamee jira. Oduu wal fakkaatuun gamoo haaraa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi kiliinika manni kiristaanichaa hojjechiisuuf dhagaan bu'uuraa eebbifamtoota abbootii phaaphaasotaan kaa'ameera. Mana kiristaanaa kana keessatti qabiyyee jiru seeraan itti fayyadamuu fi tajaajila mana kiristaanaaf oolchuu irratti hojiin guddaa hojjetamaa akka jiru kan ibsan bulchaan mana kiristaanichaa dargaggoota naannichaaf carraa hojii uumuu irraa eegalee abbootii qabeenyaa qindeessuun bakka mijataa hin taanee fi maallaqa guddaa gaafatu sirreessuun misoomaaf mijataa taasisuuf hojjetamaa akka jirus dubbataniiru. Itti aansuunis gamoo mana kiristaanaa Dabra Tsahaay Qulqulluu Giyoorgisii buufata xiyyaaraa Boolee ijaarsa irratti argamuuf sirni gullalaatii fannoo kaa'uu adeemsifameera. Biyya lallaba magaalaa Finfinnee jalatti kan argamu mana kiristaanaa Dabra Tsahaay Qulqulluu Giyoorgisii buufata xiyyaaraa Boolee ijaarsa irratti argamuuf gullalaatii fannoo eebbifamoo Abbaa Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanaa Kawaala Dawoo hirkattootaa fayyisaa addunyaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Siinodoosii hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Baha Tigraay fi Raayyaa eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Finfinnee fi Hadiyyaa Silxee Nibura-Id Eeliyaas Abrahaa Malaaka ምህረት Abbaa Gabramadiin Nugusee hojii gaggeessaa biyya lallaba Finfinnee bulchitoota araddaalee fi kawaalotaa akkasumas keessummoonni kabajaa bakka argamanitti eebbifamee kaa'amuun hojiilee misoomaa mana kiristaanichaatti hojjetamaa jiranis daawwatamaniiru. Sagantaa kana irrattis Malaaka Salaam Yitbaarak Asaffee bulchaa mana kiristaanichaa hojii afuraa fi misooma hojjetamaa jiru irratti ibsa kennuun misooma koriidarii magaalichaan wal qabatee manni kiristaanaa misooma irratti jijjiirama fiduu isaa ibsaniiru. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos gama isaaniitiin guyyaa kana dadhabbii guddaadhaan hojiilee hojjetamaa jiran daawwachuu isaanii kaasuun kanaafis bulchaa mana kiristaanichaa irraa eegalee qaamolee asirratti hirmaatan hundaa galateeffataniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafni Paappaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hojiilee hojjetaman dinqisiifachuun wal gargaaruu fi inni tokko isa tokkoof gaarii ta'uun imaanaa manni kiristaanaa keenyaa nutti kennite bahachuun nurraa eegama jedhaniiru.
Dabalataanis eebbifamummaan isaanii manni kiristaanaa afaan, sanyummaa, naannummaa fi saba koof ni fayyada yaada jedhu irraa bilisa waan taateef hundumti keenyayyuu kabaja mana kiristaanaa dursuun hojiilee biyyaaf dhalootaaf fayyadan hojjechuu qabna jechuun ibsaniiru. Xumura irrattis abbootiin mana kiristaanichaa hojii kanaaf qooda warreen qaban galateeffachuun badhaasni kennamuun sagantichi eebbaa fi kadhannaa eebbifamuu Abuna Gorgoriyoosiin goolabameera. Gabaasni kan miidiyaa Biyya Lallaba Finfinneeti. Kawaalli Miskaa'ee Zunaan Madaani'aalamii hiikaa macaafa kakuu haaraan duuka buutota barsiisaa ture eebbisiise. Kennaa Darajjee dabalata qabdi. Kawaalli Miskaa'ee Zunaan Madaani'aalamii hiikaa macaafa kakuu haaraan duukaa buutota barsiisaa ture bakka eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota argamanitti eebbisiise. Manni barnootaa Abinnet Kawaala Miskaa'ee Zunaan Madaani'aalamii walitti fufinsaan waggoota 5f kawaalicha keessatti hiikaa macaafa kakuu haaraan duukaa buutota 60 ol barsiisaa ture bakka eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii geggeessaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanaa Kawaala Miskaa'ee Zunaan Madaani'aalamii eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanaa qulqulluu Siinodoosii hangafa phaaphaasii biyya lallaba Baha Tigraay fi Raayyaa eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Ziwaay Hamara Birhaan qulqulluu Gabrielii fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa argamanitti eebbisiiseera. Barsiisaa hiikaa macaafa kakuu haaraa kawaalichaa kan ta'an Maggaabii Haddis Qomoos Abbaa Walda Giyoorgis Tsaggaaw eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota sagantaa eebbaa kanarratti argamu isaaniif galateeffachuun barattoonni eebbifaman bakka deeman hundatti waan barataniin akka tajaajilan jaalalaa fi gad of qabiinsa kan uffatan ta'uu qabdu. Har'a eebbifamtoota abbootii phaaphaasota duratti imaanaa guddaa fudhataniitu jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii geggeessaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar duukaa buutota eebbifamaniin baga gammaddan jedhaniirutti dabaluunis eebbifamummaan isaanii kawaalichi bakka eebbaa fi kadhannaa guddaadha. Abbootiin gurguddoo hedduu bakka keessa jiraatan yoo ta'u abbaan har'asiin barsiisanis fakkeenya kan ta'an barsiisota baay'ee abbaa baasanidha yookaan horatanidha. Duukaa buutonni har'a eebbifamtanis barnoota itti barattan itti dadhabdaniin akka hojjettan barnoota barattan hojiirra akka oolchitan itti gaafatamummaa fudhattanis seeraan itti fayyadamaa jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanaa qulqulluu Siinodoosii hangafa phaaphaasii biyya lallaba Baha Tigraay fi Raayyaa sagantaa kanarratti ergaa dabarsaniin eebbifamtoota duukaa buutotaa nagaadhaan eegee gufuu tokko malee barnoota keessan jabaattanii akka xumurtan guyyaa irraa ammoo eebbifamtoota abbootii phaaphaasootaan akka eebbifamtan kan taasise Waaqayyoof galanni haa ga'u jechuun eebbifamummaan isaanii itti dabaluunis sababa garagaraan carraa barnootaa kana kan hin arganne ni jiraatu. Isin garuu carroomtootadha. Icciitii mijeessitanii macaafota qorattanii sagalee Waaqayyoo amantoota biraan akka qaqqabsiistan Waaqayyoo isiniif eeyyameera. Amantoonni amantaa isaaniitti jabaatanii akka jiraataniif manni kiristaanaa baraan kan jiraattu akka taatu Hafuurri qulqulluu isinirra bulee hojii akka hojjetu isinis bultoo hafuura qulqulluu taatanii wangeela isaa bakka hin geenye akka geessistan heeyyama Waaqayyoo nuuf haa ta'u jechuun eebbifamoo Abuna Saawuroos eegaa olaanaa kawaalichaa ta'uun hoogganuu erga eegalanii kaasee nageenyi isaa eegamee gama misoomaanis kan durii irra caalaa socho'aa jiraachuu eebbifamummaan isaanii ragaa bahaniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa ergaa dabarsaniin isin warreen barattan mana kiristaanaaf quuqamuun hojii firii qabu hojjechuun kanneen badan barbaaduun ergama duukaa bu'ummaa keessanii akka bahattan jechuun ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Sagantaa eebbaa kanarratti barattoota qabxii olaanaa galmeessisiisanii fi barsiisaa isaaniif eebbifamtoota abbootii phaaphaasootaan sagantaan kennaa gaggeeffameera. Xumura irrattis sagantichi eebba sugaa fi kadhannaa eebbifamoo Abuna Gorgoriyoosiin goolabameera. Daandii fi riqicha sabakaa gubaa'ee mana kiristaanaa Makaana Hiwoot Abuna Gabra Manfas Qidduusiin ijaarame bakka eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos argamanitti eebbifame. Biyya lallaba magaalaa Finfinnee jalatti kan argamu manni kiristaanaa Makaana Hiwoot Abuna Gabra Manfas Qidduus ayaat marii rakkoo karaa yeroo dheeraa sochii amantootaaf gufuu ta'ee ture qindeessummaa mana kiristaanichaan daandii dhagaa diriirsuu hojjetamuun bakka eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafni phaaphaasii biyyoota lallaba Finfinnee fi Hadiyyaa Silxee argamanitti eebbifamuun tajaajilaaf banaa ta'eera. Sagantaa kana irrattis Malaaka ምህረት Qomoos Abbaa Gabra Mahdin Nugusee mata duree isheen wantoota hundumaa garaa ishee keessatti yaadatti kuufatte jedhuun
argamuun barumsa wangeelaa kennaniiru. Koreen ijaarsa daandii fi riqicha mana kiristiyaanichaa gabaasa dhiyeesseen ijaarsi daandii ji'oota 2f hojii irra turuu isaa kaasuun baasii waliigalaa birrii miliyoona 4 olii akka gaafates ibsaniiru. Bulchaan mana kiristiyaanichaas karaan haaraan kun rakkina amantootaa duraan mudachaa ture hir'isuun caalatti qulqullinaa fi bareedina daangaa mana kiristiyaanaa eeguuf gahee olaanaa qabaachuu isaa ibsuun ijaarsi karichaa akka xumuramuuf amantoota maallaqa isaaniitiin, beekumsa isaanii fi humna isaaniitiin gumaacha guddaa taasisan galateeffataniiru. Dabalataanis mana kiristiyaanaa kana ijaarsa daandii qofa osoo hin taane ijaarsa misoomaa bu'uuraa biroo gaggeessuun tajaajilli manni kiristiyaanaa babal'ifamaa akka jiruu fi hojiiwwan itti aananiifis deeggarsi amantootaa akka itti fufu ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Sirna eebbaa kana irrattis eebbifamuu Abuna Hiriyaaqos ergaa abbummaa dabarsuun eebbaa fi kadhannaa isaaniin sagantichi goolabameera. Biyya lallaba Arsii Bahaa mana lubummaa aanaa Loodee Heexosaa ganda ammeenyaa Admarii jalatti kan argamu manni kiristiyaanaa qulqulluu Uraa'el eebbifamuu Abuna Elsaa'iin manni qulqullummaa isaa kabajame. Sagantaa eebbaa kana irrattis eebbifamuu Abuna Elsaa'i hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Arsii Bahaa fi Sumaalee Jijjigaa Liqa Hiriyaan Taammiraat Waldee hojii gaggeessaa biyya lallabichaa itti gaafatamtoota kutaalee biyya lallabichaa adda addaa beektota mana kiristiyaanaa faarfattoota dilbataa keessummootaa fi hawaasni hedduun bakka argamanitti manni kiristiyaanichaa eebbaa fi kadhannaa Abuna Elsaa'iin eebbifamee jira. Xumura irrattis liqa gubaa'ee Qomoos Abbaa Saamu'eel Ameerikaatti itti gaafatamaa qajeelcha lallaba wangeelaa kibba Kaalifoorniyaa fi Alaaskaa barumsa wangeelaa kennuun eebbaa fi kadhannaa eebbifamummaa isaaniitiin sagantaan eebbaa kun goolabamee jira. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabichaati. Biyya lallaba godina Jimmaa mana lubummaa aanaa Deedoo mana kiristiyaanaa Dabra Gannet qulqulluu Giyoorgisii fi qulqulluu Yohaannis Cuuphaatti eebbifamuu Abuna Isxifaanosiin dhagaan bu'uuraa kaa'ame. Eebbifamuu Abuna Isxifaanos hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Jimmaa, Yemii fi Bahaa Goondar imala duuka bu'ummaa yeroo taasisanitti mana lubummaa aanaa Deedoo jalatti kan argaman liqaana manaabirtoota manneen kiristiyaanaa 21 irraa walitti qabaman bulchitoota araddaalee fi kawaalotaa faarfattoota dilbataa fi hawaasa kiristiyaanaa hedduun simatamaniiru. Sagantaa kana irrattis Malaaka Salaam luba Tasfaa Mikaa'el Asaffaa hojii gaggeessaa biyya lallaba Jimmaa, bulchaa magaalaa Deedoo obbo Fadiluu Zaakir, kantiibaa magaalaa Sheekii fi itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa aanichaa argamaniiru. Sagantaa kana irrattis haasaa kan taasisan bulchaan aanaa Deedoo ergaa baga nagaan dhuftanii dabarsuun gamoo mana kiristiyaanaa haaraa ijaaramuuf kantiibaa magaalaa Sheekii waliin ta'uun maallaqa 400,000 arjoomaniiru. Dabalataanis eebbifamummaa isaanii fi hojii gaggeessaa biyya lallabichaaf akkaataa duudhaa naannichaatti kennaa kabaja guddaa qabu kennaniiru. Xumura irrattis eebbifamummaan isaanii bulchaan aanaa Deedoo aanolee kaaniifis hojii fakkeenya ta'u waan hojjetaniif galateeffachuun kennaa argataniifis galateeffataniiru. Sagantichis eebbaa fi kadhannaa eebbifamummaa isaaniitiin goolabamee jira. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabichaati. Mana lubummaa aanaa Boosatitti sagantaa mana kiristiyaanaa baadiyyaa cimsuu fi kan cufaman banuuf qophaa'e goolabame. Biyya lallaba Shawaa Bahaa mana lubummaa aanaa Boosat jalatti kan argamtu mana kiristiyaanaa Daangoree Xiyyoo Madaanalamii keessatti mana kiristiyaanaa baadiyyaa qormaata adda addaa irraa eeguu fi tajaajila wangeelaa babal'isuuf sagantaan gaggeeffameera. Tajaajila hafuuraa gaggeeffameen manneen kiristiyaanaa sababa hanqina tajaajiltootaa fi dhiibbaa adda addaatiin cufamanii turan Daangoree Xiyyoo Madaanalamii dabalatee deebisanii banuun tajaajila akka eegaluuf mariin gaggeeffameera. Walumaa galatti amantoota naannoo 229 kan hirmaatan yoo ta'u, warri mana kiristiyaanaa irraa fagaatanii gara amantaa biroo dhaqanii turan gaabbii fi cuuphaadhaan gara mana kiristiyaanaatti deebi'aniiru. Amantoonni hafanis qormaata mana kiristiyaanaa baadiyyaa dandamachuu fi amantii isaanii irratti akka jabaatan gargaaruuf barnoonni wangeelaa afaan dubbataniin kennameera. Hanqina tajaajiltootaa dhaabbataadhaan furuu fi lallaba wangeelaa dhaqqabamaa taasisuuf waldaalee fi dargaggoota hirmaachisuun waliin hojjechuuf waliigalteerra akka gahames ibsameera. Kunis tajaajila hafuuraa mana kiristaanaa baadiyyaatiif gumaacha guddaa qaba jedhamee jira. Xumura irrattis amantoonni irratti argaman tajaajila isaaniif kennameetti gammaduu isaanii ibsuun deeggarsi akkasii cimee akka itti fufu gaafataniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabichaati. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya oduun yeroo kanaaf isinii qabanne kana gaammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee OTC Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.